Egaa akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota YouTube chaanaalii keenyaa nagaan keenya bakka jirrutti isin haa ga'u jechaa qophiin guyyaa har'aa qabannee isiniif dhiyaanne qophii ayyaana irreessaati. Ayyaanni irreessaa egaa ji'oota amma jiran kana keessaa guyyoota fuuldura keenya jiran irreeffatamuuf jira. Guyyoonnis dhiyaataniiru guyyoota lamaan waan akkasii ta'a. Ayyaana irreessaatiif qophii garaagaraa taasifamaa jira. Ayyaanni irreessaa ayyaana duudhaa Oromooti. Mee ayyaana irreessaa kanarratti maal faaltu nu barbaachisa kan jedhamu wantoonni garaagaraa aadaa keenya irratti maaltu nu mul'ata? Wanneen akkamii immoo bareedinaa miidhagina faaya keenya eeggannee deemna jennee ayyaana irreessaa kanarratti qophiin nuti taasisnu maalidha kan jedhu waliin haasofnaa wal bashannansiifnaa sa'aatii kanaa jalqabnee qaama qophiin keenya itti fufaa. Itti aansuudhaan amma qophiin keenya sirbaan jalqabnaa sirba artistii Caalaa Bultumee lammiin koduruu gadaan bula kan jedhu dhaggeeffannaa jechuudha. Amma sa'aatii kanatti lammiin koduruu gadaan bula marsaa isa ga'uun bara gadaa meelba hamaan teessootti olin ba'u. Lammiin koduruu gadaan bula marsaa isa ga'uun bara gadaa meelba hamaan teessootti olin ba'u. Irreechi waggaan dhufa kan rabbi nu ga'uun horar sadii geenye ora finfinneetti wal ga'u. Irreechi waggaan dhufa kan rabbi nu ga'uun horar sadii geenye ora finfinneetti wal ga'u. sirba keenya dhaggeeffannee walitti deebinee jirra. Qophiin keenya akkuma jirutti kan itti fuudhaa. Irreessi irree Oromooti. Artistii keenya Caalaa Bultumee artistii baay'ee jaalatamaa baay'ee miidhagaa kan ta'e aartii Oromoo keessaa waa'ee irreessaa sirriitti gadi fageenyaan kan sirbe isadha. Artistii keenya Caalaa Bultumee nama baay'ee jaalatamaadha. Sirbi kun bakka iddoo inni itti hojjetamee fi iddoo inni itti waraabame baay'ee iddoo aadaa Oromoo guutummaa guutuutti ibsanii iddoo irreeffannaa garaagaraa illee argisiisuudhaan bareedinni irreeffannaa isaallee sabni abbaan gadaa keenya illee uummanni iddoo sanatti waraabamanii shubbistoonni isaaniillee baay'ee bareedu. Viidiyoon kun yeroo dheeras yoo ta'e kan inni waraabame kwaalitiin isaa baay'ee bareeda baay'ee kan namatti toludha. Artistii keenya Caalaa Bultumee baay'ee jaalannaa artistii baay'ee jaalatamaa kabajamaa kan ta'edha. Itti aansuudhaan immoo ammas viidiyoo isaa inni dhaggeeffanna turre. Viidiyoon isaa kun amma immoo kan jedhu dhaggeeffannaa viidiyoo isaa yoomas geenye salphaatti jedha. Yoomas geenye salphaatti dhugumaan akka salphaatti isin geenye yoomas geenye salphaatti kan jedhu kun watti yaada sirriitti ilaaltanii baay'ee ulfaataadha. Namni Oromoon salphaatti isin geenye baay'ee roorrifamaa as ga'eera, gidirfamaa as ga'eera. Akkuma beekamus nuyi har'a taane malee dhaloota keenya keessatti baroota hedduurraa kaasnee aadaa keenya kanaas achi baasne mul'isuudhaaf baay'ee rakkachaa turre. Irreeffachuudhaaf illee namni akka ammaa kana bahee galee sirbee iddoo irreeffannaa isaatti waaqa isaa kadhatee akka galu kana miti jechuudha. Namni baay'ee dhiphachaa ture. Amma garuu Rabbi haa galatu, Waaqayyo nu milkeessee amma tokko achi baanes gallee amma danda'amaa ta'e ammas diinni dhaabamee osoo hin taane gidduu keenyatti kun hundumti isaa rakkoon kun daddarbeetoo sadarkaa kanarra geenye amma tokko amma gammannee jirraa. Guutummaa guututti baanee ni galla jennaa. Ammas itti aansuudhaan sirba roorroon durii kana boodan jiru kan jedhu kana dhaggeeffannaa jechuudha. Roorroon durii kana boodan jiru uumaan deebite ayyaan tuute. Dhaloota qubee warra rakkoo furu uumaan deebise ayyaan tuute. Yeroo dheeraaf adda facaane galata Rabbii irra waltaane. Yeroo dheeraaf adda facaane galata Rabbii irra waltaane. Dhiigaan dhufee ilmatti laanne galata Rabbii irra waltaane. Dhiigaan dhufee ilmatti laanne galata Rabbii irra waltaane. Dhiigaan dhufee ilmatti laanne hora gullallee tarra dachaane. Dhiigaan dhufee ilmatti laanne hora gullallee tarra dachaane. Falmataa lammii koo kan birbirsa gooroo dhugaan seenarraan dabu darbeera barri roorroo. Sirba kana dhaggeeffannee walitti deebinee jirra. Ammas immoo waa'ee Oromoo ni kaasna. Waa'een Oromoo laallamee dhumu aadaan Oromoo bareedaadha, duudhaan Oromoo bareedaadha. Irreeffannaa Oromoo irratti Oromoon keenya irraa abbootii gadaa keenya qabatee iddoo irreeffannaa isaa dhaqee gammadee bahee galuun isaa kun baay'ee na gammachiisa. Baay'ee natti tola, baay'ee nama ajaa'ibsiisa. Qophiin irreessa keenyaa qophii ajaa'ibaadha. Gaafa irreeffattan ammallee akka diinni deebi'ee nu gidduun galletti. Maaliif diinni dhaabamee miti ammas jira. Agni akka diinni deebi'ee nu gidduun galletti
irreeffannaa keenya irratti waliigalteedha walitti gammannee taphannee akka galluu diinni iddoo keenya irraa kana ilaalee too ni dharraa beektaa arrallee garaan duraan kutannee dirree Oromoo keessatti hin jiru iddoon baay'ee hawwataa ta'ee hunduma caalaa kan namatti gadi bubbu'aa ta'e hin jiru hundumti isaa wal fakkaataa bareedaa iddoo magariisaa iddoo bishaan garaagaraatiin iddoo wantoota hedduudhaan illee mimmiidhagee faayamee jirudha. Wantoonni akkasii kun baay'ee itti mul'atu Oromiyaa keessatti baay'ee jaallatamoodha. Ammas ittuma bufee dhumarratti sirba tokkicha sinaa affeeraa ammas qophiin keenya addaan hin jitu uumama jiidhaa qabannee kan jedhu dhaggeeffannaa uumama jiidhaa qabannee kan jedhu kun baay'ee ajaa'iba. Ittuma fullee aadaa Oromoo kan ibsudha. Oromoon uumama jiidhaadhaan kan inni yeroo hunda irreeffatu jechuudha. Wanta jiidhaa qabateeti. Kanaaf uumama jiidhaa qabannee kan jedhu kana dhaggeeffannaa. Jiidhaa qabannee hiikaa guddaan baanee malkaa tulluu yaanee galata jechuu feenee boroo gannaa baanee hooqaa birraan nu ga'ee rabbi barri baranaa kuufaa yayyabee ayyuun duubaa abbaa gadaatu labsee abbaa duulaa dabarsee dheeratu marsee eegaa biyya eenyu tabbichuu jeeqaa ayyaantuun marsee shaggar jira omtuun nu danda'u kanuma keenya biyyi hamaan teessootti ol hin ba'u. Innaanuuf guddisi jabaa bulchi jenneessi kadhannaa kan dabees qajeelchi uumaa guddaa sitti abdanne.